Ashama akkam jirtu barattoota. Kun Ingiliffaa Entrance Exam bara 2017 Natural Scienceedhaaf kan kennamedha. Paartii waan isaa hojjennee turre. Amma immoo paartii lamaffaa gaaffii 65 irraa kaanee waliin fufna. Agaramaatti akka waliin turtan sin affeera. Akkasumas immoo channel keenyatti subscribe gootanii membarii akka taatan akkasumas immoo like akka gootan kabajaan sin gaafadha. Gara barumsaatti waliin haa gallu jechuudha. Eshi gaaffii 65ffaa maadha? Punctuation fi capitalization ila correctly capitalized akkasumas immoo punctuated kan ta'e filannaa jechuudha. Eshi 65ffaan Taaddasaa and Fanuel are good friends. They study their lessons together and help each other. Inni kun sirriidha jechuudha. Yaada sirriidha yookiin immoo rakkina hin qabu jechuudha himichi. Correctidha. Eshi B Taaddasaa and Fanuel are good friends. Semicolon jedhee zee jedhe. Asirratti zeedhee capitalize godhe jechuudha. Zee capital godhe jechuudha. Kanaafuu iddoo kanatti dogongoraa jechuudha inni kun. Eshi siin Taaddasaa and Fanuel are good friends. They study their lesson together and help each other. Kooman immoo as keessatti immoo kooma fayyadame. Kooman immoo independent clause yookiin immoo simple statement lama wal qabsiisuu hin danda'u. Kanaafuu as keessatti siinis hin ta'u jechuudha. Diin immoo Taaddasaa and Fanuel are good friends jedheet zay jedhee itti fufee jechuudha. Kun immoo sirna tuqaalee fayyadamne jechuudha. Kanaafuyyuu diinis hin ta'u jechuudha. Kanaafuyyuu deebiin keenya eetaa jechuudha. Eetaa jechuudha deebiin keenya 66. Ethiopia is a rich country endowed with many natural resources. In addition jedheet it has many. In addition jedhee koomaa qabu qaba jechuudha. Seera punctuation keessatti jechuudha. In addition jedhee koomaa qabu qaba ture. Kanaaf kun dogongora. B Ethiopia is a rich country endowed with many natural resources. In addition, it has many diversified cultures and very friendly people. Very friendly people. Inni kun sirriidha jechuudha. Himichi sirriidha. Siin Ethiopia is a rich country endowed with many natural resources. For stop agarsiisa sirriidha. In addition jedhee asitti sooma fayyadamne jechuudha. Kanaafuu inni kun sirrii miti jechuudha. Kooma fayyadamuu qaba tureeyyuu. D Ethiopia is a rich country endowed with many natural resources. Full stop. In addition jedhee iddoo kanatti kolonii osoo hin taane kooma osoo hin taane semicolon kaa'eera yeroo barreeffamu asirratti kan dogongorame. Kanaafuu inni kunillee in addition jedhee semicolon kaa'ee jira tureeyyuu. Yeroo asirratti yeroo barreeffamu yookiin yeroo garagarfamu kan dogongorame. Kanaafuu diinis hin ta'u jechuudha sababa sanaaf. Kanaafiyyuu deebiin keenya isa biirra kana ta'a jechuudha. Deebiin keenya sirriin isa biirra kana 67. Hello Kenya National Hotel can help you jedha. Eshi asirratti maal balleesse hello de immoo expression hello jedhu kana booda kooma fayyadamuu qaba ture jechuudha. Expression kana qooduu qabna ture jechuudha. Please akkasii soodenne waan akkasii sana jechuudha. Helloon isas keessatti wanti akkasii kana keessatti koomadhaan irraa qooduu qabna ture jechuudha. Kanaafiyyuu hin ta'u. Biin hello Kenya National Hotel jedhee full stop jedhee kaanis kan jirurratti si small letter yan kaa jechuudha. Kanaafiyyuu dogongora jechuudha. Full stop booda capital letter yan kaa'uu qaba ture jechuudha. Akkas ta'e himichi sirrii ta'uu danda'a ture jechuudha. Siin hello Kenya National Hotel asittis kooma fayyadamne jechuudha. Kunis dogongora. Diin hello Kenya National Hotel can help you inni kun sirriidha jechuudha. Asitti exclamation point fayyadameera. Exclamation point immoo fayyadamuu hin dandeenya jechuudha. Yookiin immoo full stoppes bakka isaatti fayyadamuu dandeenya. Kanaafiyyuu deebiin keenya 67 diitaa jechuudha. Section 3 immoo example word jira. Example word kana right orderidhaan deebisii barreessi nuun jedha jechuudha. 68 am as think I not I you stupid am as jedhee nu kenneera. Eshi isa kamtu sirrii akka ta'e ilaalla jechuudha. Eshi I am not as I think am stupid as you. Inni kun maqaa meaningless jechuudha gabaamatti. As you think I am not stupid as I am. Inni kunillee meaningii nu kenna jechuudha. Maaliif as kana comparison degree keessatti bifa kana fayyadamuu qaba ture jechuudha. Stupid kan jedhu kana kun immoo adjective keessa galchuu qaba ture jechuudha. Inni garuu statement kana guutuu keessa galchee jechuudha. As amma I am jedhutti keessa galche. Kanaafuu biinis hin ta'u meaningless dha. Siin I am not as you think as I am.
Inni kunillee giraamaatikaalii inkorreektidha jechuudha. Asaasii kan adjektiivii yookiin adverbii gidduutti fayyadamuu qabnu inni waan biraa you think kan jedhu faana fayyadamee jechuudha. Kunillee giraamaatikaalii inkorreektidha. Diin I am not as stupid as you think I am. Inni kun sirriidha jechuudha. Adjektiivii stupid kan jedhu seeraan ammateera jechuudha. Seera comparation illee jira. Akkasumas immoo giraamaatikaalii correct kan ta'e kun immoo best answer right orderiidhaan kan kaa'ame isa diiradu kana jechuudha. Ishi 69 who a clever teacher in school our Ato Taaddasa got has a scholarship is kenneera. Ishi irratti maal Ato Taaddasa in our school has got scholarship. Scholarship who? Scholarship whoodhaan ibsasitti immoo who'n relative clause'n who'n wantoota lubbuu qabaniif malee tiingidhaaf fayyadamnu jechuudha. Warreen non-living tiingidhaaf fayyadamnu jechuudha. Kanaafiyyuu meaninglessidha jechuudha. Eeraan inni jiru kun giraamaatikaalii incorrectidha. Biin Ato Taaddasaa who is a clever teacher in our school. Who'n Ato Taaddasaa ibsee sirruma parsanii ibsee has got a scholarship. Inni kunillee sirruma jechuudha. Kanaafuu giraamaatikaalii correctidha. Inni biirarru kun siin Ato Taaddasaa is a clever teacher in school who has got our a scholarship. Inni kunis immoo raawwate orderii miti. Our a scholarship jedhee giraamaatikaalii sirrii miti jechuudha. Inni kun ishi diin Ato Taaddasaa has got a scholarship who is a clever teacher in our school. Asitti immoo who scholarship ibsuudhaaf fayyadame. Indefinite relative clause gochuu fakkeesseet scholarshipii who'n scholarshipii waan akka ibsuutti taasisee kaa'ee inni kunillee giraamaatikaalii incorrectidha. Akkasumas immoo meaninglessidha jechuudha. Ishi kanaafiyyuu 69ffaan deebiin keenya B is the right answer or it is the right order jennee fudhachuu dandeenya. Ishi 70ffaan in the science laboratory teacher and students both together working the are the era. Ishi right ordering kam akka ta'e filannaa jechuudha. Ishi and the students and the teacher together are both working. Kun both conjunction kana jechuudha. Iddoon intaanitti fayyadame jechuudha. Iddoon intaanitti fayyadame jechuudha. Kanaafuu sirrii miti jechuudha. Meaninglessidha. Being the students are working and both kunillee akkasuma jechuudha. Meaningless. Both the teacher together in the science laboratory dha. Inni kunillee sirrii miti. Siin both in the science laboratory. Kun immoo both conjunction both waan lama wal qabsiisuudhaaf kan fayyadamuu qabu turre. Inni garuu zim jedheetuma kaa'ee zim jedheetuma akkuma ta'e kaa'ee kanaafuu giraamaatikaalii incorrectidha. Akkasumas immoo meaninglessidha. Diin both the teacher and the students are working together in the science laboratory jedheera. Both the teacher and the student jedheet are working together. Inni kun bifa sirriidhaan ibseera jechuudha. Kanaaf the right answer, the right order is D ta'a jechuudha. 70ffaan. Ishi section 4 inni immoo paragraph coherencyidha. Coherent kan ta'e paragraph coherent ta'e uumi jechaadha jechuudha. Statementiiwwan nu kennama A amma D kennama keessaa nu jechaadha. Kun immoo complete paragraphii sensii coherent ta'e uumedha jechuudha. Gaafichi ishi 71 arable farming refers to growing crops jedha. B'n immoo this farming type refers to keeping sheep and cattle. The second farming type is pastoral farming jedheera. D'n immoo arable and pastoral farming are commonly known farming types. As keessatti B fi C'n main statementii kun immoo main paragraphii keenya irratti main statementii nu ta'uu danda'a. Asirratti kan ta'uu danda'u A fi D'dha jechuudha. Kan nu ta'uu danda'an jechuudha. Ishi A fi D nu ta'uu danda'u fakkeenyaaf A fudhannu. Arable farming refers to growing crops. Ishi intaa kun sana booda immoo filannoo keessa gadhuunaa jechuudha. A irra kan eegalu. Ishi A irra kan eegalu hin jira. Arable farming refers to growing crops. Ishi intaa. Ishi A. Ishi sana booda maal fayyadame D. Arable and pastoral farming are commonly known farming types. Ishi intaa kunillee sirruma. Siin the second farming type is pastoral farming. Ishi B'n immoo dhumni isaa this farming type refers to keeping
sheep and cattle immoo pastoral farming jedhee inni kun sirrii ta'uu danda'a. Ishi immoo D immoo akka main statementii yookiin immoo akka main paragraafii statementii keenyatti of fayyadamne immoo ishi D C jedhee nuun jecheera. Arabin and pastoral farming are common in non farming types jedhee C fide. The second farming type is pastoral farming jedhee isa jalqabaa yoo soon hin ibsin the second jedhee deebi'ee immoo inni kun sirrii miti jechuun as jammars D C D A jedhee kaa'eera. Kanaafiyyuu haalli filanichi itti barreeffame iyyuu dogongora natti fakkaata. Ishi kanaafiyyuu deebiin keenya the best answer kan ta'uu danda'u osoo inni sirriin osoo nu kaa'ame best answer D A C B ta'uu qaba ture jedhu as keessatti kan kaa'amee jiru ta'e garuu ammaaf Anis itti daata waan ta'eef A irra kan jiru isa filannoo A irra kana guunnee bira dabarraa jechuudha. Garuu best answer kan ta'uu danda'u qaba tureyyuu D sana booda A sana booda C sana booda B filannoon qabaatee jiru osoo jiraate sirrii ta'a ture jechuudha. Sana immoo isa D irra kanatti filannoo D si'a lama deebise isa barreessuu barbaadina fakkaate. Kanaafiyyuu deebiin keenya sirriin D A C B ta'a jechuudha. Deebiin sirrii 71ffaa jechuudha. Bifa sirreeffachuu dandeessu. Ishi yeroo barreeffamuudha kan dogongorame. Ishi 72ffaan Hannah is a very charming and sociable girl whom everybody likes. Inni kun meenii keenya nu ta'uu danda'a. Meen akka meen statementii fudhachuu dandeenya. Faanaaleedha. Kuni dhumarra kaa'annaa isa kan dhumarra fudhannaa. Kun ta'u faanaaleen dhumarra. Shii jedhee asitti shiinis immoo jalqaba meen statementiitti fayyadamuu dandeenyu. Kanaafuu kun ta'uu danda'u. Diin to begin with jedhee ishi ta'uu danda'a ture. Shii jedhee asitti immoo dhufe. Shii san beekuu qabna jechuudha. Maqaa nama san jalqaba beekuu qabna ture jechuudha. Kanaafiyyuu meen statementiin keenya Eedha jechuudha. E kan qabateeru A fi B dha filannoo gadaan irratti. Kanaafuu C fi D'n deebii ta'uu danda'an jechuudha kanumarraa. Ishi A fi B waliin haa dorgomsiisnu. Ishi A ishi Hannah charming and social jedhee ishi D'n to begin with she is a tall bakka to begin with jedhee nu eegale kumuyyuu. To begin with jalqaba maqaan ishii ibsee to begin with jedhee nu ibsera waan ta'eef A D'n hin ta'a jechuudha. Maal caala AC caala jechuudha. Maaliif to begin with jechatti tanachuu tu garasitti nu oofe jechuudha. Kanaafuu 72ffaan deebisaa A ta'a jechuudha. Ishi 73 many people believe education is the key to success in life jedha. Ishi sirriidha inni kun. B'n immoo these people inni kun main statement ta'uu danda'u. An error jedhu kun nu ta'uu danda'a. C as example kunis ta'uu danda'u. D'nis as adin ta'u jechuudha. Main statement nu ta'uu danda'u jechuudha. Kanaafuu A'n ishi akka main statementiitti irratti kan nu ibsan. Ishi C fi D'n ammas deebiin taane keessaa baane. Many people ishi A fayyadamnee ammoo A B A C tilaalmaa waliin dorgomsiifannaa. Ishi many people believe education is key to success in life. Ishi B gaafa fudhan these people list name of several intellectuals who struggle. Struggle nun jedhe jechuudha. Anoolaanti successii danda'e successii booda kan dhufuu qaba ture yaada posiitiif isaa wal qabatu ta'uu qaba ture. Kanaafuu hin ta'u these people many people achirratti eeratti nu ibsame sun warra barumsa jaalatan malee warra hin jaalanne warra struggle godhanii miti. Kanaafuu AB'n hin ta'u AC ta'a jechuudha. AC immoo maala? C immoo maala? As example they mention highly educated people who have become rich nun jedha. Kanaafuu AC nu ta'a jechuudha. Kan B fi D immoo anaaf itti buutuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu 73ffaan deebiin keenya baadha jennee bira dabarraa. Ishi 74 three of their children are girls. Kun main statement keenya ta'uu danda'u. B'n is why weezaroo mulu kunillee his kan jedhu kun maqaan namaa kana dura jiraachuu isaa nutti agarsiisa waan ta'eef kunillee hin ta'u. C'n Ato Lammaa and Duroo Muluu have 4 children. Inni kunillee ta'uu danda'a tureyyuu garuu D'n immoo Ato Lammaa is 30 years is anyway jedhee the best caala jechuudha. Isaan caala C caala kan nu ta'uu danda'u isa kana jechuudha. D jedhee kan eegalu ishii B fi D irratti. A fi C gongumaa deebiin taane jechuudha. Amma main statementiin ta'an waan ta'eef isaan. Ishi D'n
Ishi B fi D waliin dorgomsiisna. Ishi Ato Lammaa jennee umurii isaa keenyarraa waa'ee umurii taasaa. Ishi asii D B yoo haasanne B bira yoo dhaqne his wife Wayziroo Muluu is younger than him by 2 years. Isaa gadi umurii lamaan gad xiqqaattedha isheen. Waggaa lamaan caala jechuudha ishee. Waggaa lama. Waa'ee umurii taasaa dhala. Koheerensiin isaa asitti umurii namichaa year asittis year ishi sirruma. Siin Ato Lammaa sana booda immoo siidha. Ato Lammaa and Muluu have 4 children ijoollee 4 qabu. Een immoo 3 of their children afran keessa immoo 3 dubaradha. Childrenis wal qabsiiseera jechuudha bifa sanaan. Kanaafuu the coherent ta'uu danda'a jechuudha. The coherent the best one answer jennee kan fudhachuu dandeenyu the answer is B jennee bira darbuu dandeenya jechuudha. Kana gabaabumatti akkanumaan. Ishi section 5 types of paragraph writing dha. Instruction question 75 amma 77 jiru. Types of paragraph fakkeenyaaf types of paragraph hin beekna. Argumentative, expository isaan jechuudha. Isaan kam akka ta'an statementii kana choose godhii filadhu. Ishi 75 first of all the death penalty should be only resort to killing people should be jedha jechuudha. And spend the rest of their lives in jail. Moreover, if the death penalty committed against them would like to take revenge on criminal and this makes chaos in this makes no jala chaos hawaasa keessatti uumara akkasumas mool deebi'ee should be jedhee fayyadameera akkasumas would like to jedhee yaada argumentii gochaa jechuudha. Argumentii statementii guutuu isaas gaafa dubbisnee hubanne argumentii wayii taasisaa jechuudha. Immoo mormaa jechuudha namni kun. Kanaafuu argumentatiifiidha jechuudha. The best most likely argumentatiifiidha namni kun jennee bira dabarraa jechuudha. 75ffaan eedha jechuudha. Ishi 76 digestion began in the mouth. Ishi this is called mechanical digestion as there is not only kind of chemical involved in the process. Bifa sanaan ni jechuudha. It is simply as the saliva is broken down into smaller pieces and the food is swallowed. Bakka haala digestion itti gaggeeffamu afaan keessa darbee bifa sanaan nu ibsaadha jechuudha. Maal gochaadha? Explain gochaadha jechuudha. Faaktii nu ibsaadha. Types of paragraph writing keessa immoo faaktiidhaaf. Faaktii garaagaraa ibsuudhaaf, waa baruudhaaf, faaktii ibsuudhaaf, explain gochuudhaaf kan fayyadamnu expository types of paragraph writing jennee fudhannaa jechuudha. Kanaafuu 76 siidha jechuudha. 77 Eden is in her late 20s jedha. Gara umurii 20 gara dhumaatidha. She is medium of height. Height ishee medium dha. She has an average weight that fits her height jedhaadha. She respects people. She is very polite and friendly jechaadha jechuudha. Maaloo keessatti uumama? Imeejii nama sanaa. Imeejii Eden nu keessatti uumera jechuudha. Imeejii Eden nu keessatti uumera. Imeejii kan nu keessatti uumamu descriptive types of paragraph writing jedha. Kanaafuu deebiin keenya 77ffaan eedha jechuudha. Inni biraa section 2 letter writing dha. Gaaffii 78 amma 8 tamaaranii gaaffii 3. Ishi bakka lakkoofsa bakka bu'ame 1 2 3 bakka jedheeru kana iddoo sanitti maal agarsiisudha? Maal indicate godhu kan jedhudha jechuudha. Ishi 78ffaan gaaffiitti gadhuune jechuudha. The part indicated by number 3 is number 3 I am looking forward to hearing from you jechaadha waan ta'eef maal ibsaadha inni kun? Maal indicate godhaa? A greeting jedha. B closing statement. C salutation. D body of the letter. Kuni I am looking forward to hearing from you gaafa atillee akkanaa deebistu sin eega jechaanira. Sin eega jechaanira jechuun kana one of barreessaa ture san xumureera jechuudha. Isa dhima isa dhumaata jechuudha. Closing statement ibsa jechuudha. Kanaafiyyuu biitaa jechuudha 78. 79 the part indicated by number 2 is jedha asitti immoo. The part indicated by number 2. Number 2 immoo I am a polytechnic graduate jechaadha. Polytechnic graduate. Inni kun maal ibsaadha? Almost kuni
main content keessa jechuudha. Polytechnical graduate bakka lakkoofsa lama ibsu kun. Kanaafuu body of the letter jechuudha kun gabaabumatti. A. Greeting. B. Closing statement. C. Salutation. D. Body of the letter. Qaama jechuudha. Qaama yookiin immoo main content keessatti ibsameera jechuudha kun. Kanaafuu body of the letter inni bira darbuu dandeenya jechuudha. 8ffaan the part indicated by number 1 is jedha. A. Closing statement. B. Salutation. C. Body of the letter. D. Subject. Number 1 immoo akkuma beekamu kun opening salutation jechuudha. Dear sir jedhee kan opening salutation kanaafiyyuu biitaa jechuudha. Number 1 jechuudha. Dear sir iddoon jedhu kun. Eshi inni biraa communicative activity dha. Communicative activity gaafa 81 amma 100 jiranidha. Blank spaces kenna bira blank space left ta'e sana bakka sana complete taasisii filannoo keessatti kennameen complete taasisii jechaa jechuudha. Eshi 81 Leensaa fi Zamzam kan waliin haasa'u. Leensaa says my spoken English is really horrible. Afaan spoken English is weak akka ta'e hubannaa asirra akka gaariin taanu hubanna horrible akka ta'e hubanna. Semicolon dash godheet question mark godhe. Eshi Zamzam immoo maal jedhee deebise? Practice speaking every day in front of your friends. Hiriyoota kee fuulduratti guyyaa guyyaadhaan practice godhi jedhaan. Practice taasisedhaan jechuudha. Practice godhi speaking practice taasisedhaan. Gorsaara jechuudha. Kanaaf bakka duwwaa kanarraa maal hubanna bakka duwwaa olaanitti maaltu guutamuu qaba? Namni sun advice gaafate jechuudha. Advice gaafate jechuudha. Leensaan bifa sanaan hubanna. Ishi kanaafuu filannoo keessa advice kan nu ibsu kamire. A. Why you learn English? Ingiliffa maal baratta? Miti kun isaaf fayyadu. B. Do you like English? Kun illee ta'uu danda'u. What is yours like? Kan kee maal fakkaata chaanirti kunis advice ibsu. D. What should I do? Maal gochuun qaba? Jettee gaafachaa jirti jechuudha. Ishiin immoo practice speaking every day in front of your friends, in front of your classmates jechaa jirti jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya inni sirriin the best answer to complete these blank spaces didhanii bira dabarraa jechuudha. Ishi 82 student dha teacher asitti immoo kan walnaasu student dash teacher maal deebisee fi yes jedhee deebise. This will be our tomorrow's lesson jedheen jechuudha. Kuni barnoota keenya baruuf ni ta'a jedhee ni deebisa. Ishi maala could you explain to me about active and passive voices jedheen. B. When do you teach us about active and passive voice? Kun yeroo gaafachaa. C. Who knows about active and passive voice? Nama gaafachaa nama beeku. D. You should learn active and passive voice. You could learn. Waan biraa taasaa jechuudha. Egaa ticheeriin deebisee waliin qabatu jechuudha inni kun. Deebii yookiin immoo ticheerii yes jedhee deebisuudhaaf double education fayyadamuu dandeenya. When, who waan akkasiitiin gaafanne deebiin keenya yes jedhamee nuree galamu jechuudha gaafa deemu. Kanaafuu salphaatti jechuudha. Salphaatti deebiin keenya eetaa jechuudha. Could you explain to me why active passive could you explain naa gochuu dandeessaa jedhee gaafate barataan barsan. Ticheerii immoo yes jedheeni. Inni kun kilaasii keenya barnoota kilaasii keenya baruutis ta'uu danda'a jedheeniira jechuudha. Bifa sana booda immoo inni ibsaaf jechuudha ticheeriin jechuudha. Sana booda immoo bifa sana hubannaa jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya 82 dha. 83 Friend, what do you think unemployment will be like in the future? You dash dheera. And I am sure today's children will not expect a job from the government jechaa. B. In my opinion, none of a working age will be unemployed jedha biin immoo. C. I think unemployment is a universal problem these days. D. Think about today, tomorrow is another day. Haala gaafii namaatiin deebisnu miti. Inni diin kun seera conversation iyyuu miti. Kanaaf diin hin ta'u. C. I think unemployment is universal problem these days jechaa. Yeroo ammaa kana these days namicha hin gaafate fuuchariidha. Friending kan gaafate fuuchariidha. Naasaaru these days generally haasa'aa jechuudha. Kan ammaas maal hundumaayyuu dabalate. Kanaafiyyuu siin hin ta'u.
Kanaafuu gabaabumatti deebiin keenya the best answer jennee kan fudhachuu dandeenyu irra jiru kana specifically waan ibsa B caala jechuudha. B'n more general fayyadame. Kanaafiyyuu A'n I'm sure jedhee today citizen will not expect job from government irra gara fuulduraatti haala amma jiru laalee jechuudha. Haala amma jiru laalee entrepreneurship waan akkasii laalee jechuudha. Today's children gara fuulduraatti mootummaa irraa hojii eeggatan jechaadha. Kana best answeriin A ta'a jechuudha. A ta'a jechuudha. Eshi B caalan B'n irra caala kan naasu unemployed more general term fayyadamee jechuudha. A caala none of a working age will be unemployed more general term fayyadamee jechuudha. A caala kanaafuu A'n more specific yaali akkasumas immoo haala gaafii gaafatame sirriitti kan ibsa A'dha jechuudha. Best answer is A. Garuu B'n illee ta'uu danda'a ture jechuudha. Eshi 84 teacher dash parent you are right. Teacher fi parent sitti waliin haasaa. Parent you are right. Ati sirrii wearing uniform should be compulsory for class attendance. Uniform ati sirriidha. Uniform jechuun dirqama jechaa jiru jechuudha maatiin. Ishi kun maalirraa keetira? Filannoo keessa ilaali. Isn't it very disappointing to see students in the classroom without uniform? Their uniform. Uniformii osoo hin uffatiin barattoonni yeroo as keessa deeman kana nama naarsu jedhaan jechuudha. Nama naarsu jechaa jira jechuudha barsiisaan. Jechuun waa aareera jechuudha inni nama naarsu jedhee isaan gaafachaa jira jechuudha. Aareera akka isaan immoo isaan gaafachaa nama naarsu jedhee intin jechaa jira jechuudha. Ishi B'n mamaadha. Is it very disappointing to see students in the classroom without uniform? Nama aarsai jedhee gaafachaa jira kun immoo. Kun amma you are right. Namichi waan ta'e dubbateera. Waan dubbate sun sirriidha jechaa jiru. Asitti immoo isaan yaada isaanii gaafachaa jira. You are right faana hin deemu deebii parentiin kenne faana hin deemu B'n kun. Siin immoo when do we see student? Kun immoo yeroo nu gaafata. Kun illee hin ta'u. D'n immoo why do we see student in the classroom without their uniform? Kun immoo sababa intin jechaa jira jechuudha. Sababa waan akka ticheeriin gaafateetti ibsa jechuudha. Garuu immoo deebii parentiin deebisa wajjin sin deemu jechuudha. Maaltu B'dha amma D kan jiran jechuudha. Kanaafuu the best answeriin A jechuudha. Best answer is A. It is for is A. Ishi 85 husbandhaaf waafiidha. Asitti immoo kan waliin haasa'u maadhaanii 6 people died and 3 were injured in a car accident today. Ishi husbandiin jedheera. Waafiin immoo dash has the cause been known? Sababni isaa beekameera jettee gaafatte jechuudha. Sababni isaa haga ammaa beekameera gaafatte jechuudha yookiin waa'ee accidentii kana irratti jechuudha. Maadha look after yourself on the road. Daandiirra yeroo deemtu of eegi. Look after careful jechaan jirti. Waa'ee accidentiiti kanaasuu malee waa'ee gorsa kennaaf hin jiru. Waa'ee accidentiiti jechuudha. Dhimma isheen has the cause been known akka ka'ee kan hubannu jechuudha. Kanaaf A'n kanaan waliin qabatu. B'n never trust a car driver. Kunillee hima statementii karaa accidentiidhaan waliin qabatu jechuudha. Hima statementii kenname kanaan waliin qabatu jechuudha. Has the cause isiin kaawusii san gaafachaa jirti jechuudha waan ta'etti. Isiin immoo I'm sorry to say this. Kana jechuuf dhiifama jechaa jirti. Ooman dubbanne kunis siinis kanaan wal qabatu kan himichaa wal qabatu. D'n immoo what a terrible news. What a terrible news. Oduun nama gaddisiisu. Oduun nama gaddisiisu. Waan akkasii jechaa jirti jechuudha. Kanaaf jechuudha yeroo accidentii fa'aa yeroo accidentii yeroo baay'ee kan fayyadamnu isa D yeroo kana jechuudha. The best answer is D. Innee bira dabarra jechuudha. 86 Abbayyaa fi Tamasgeentu waliin haasa'a. I think that education is the only way to live a better life. Jechaan jira Abbayyaan barnootni jireenya gaarii jiraachuu kan dandeenyu better life jiraachuu kan dandeenyu yeroo kamillee barnoota qofaan jedheen yaada jedheen Abbayyaan. Tamasgeen immoo dhugaadha. True but I should say ifaalisa jechuudha yaasan. Dhugaadha garuu immoo jedhee I should say akkana waan jedhe wayya jechaan jira jechuudha. Ishee maal jedhe wayya kan uumamaa faalisa jechuudha. Going to college is not mandatory. Amma waa'ee barumsaati kana haasa'amaa waa'ee kolleejii dhaquu fi maal waan akkasii dhimma sana imolaan irratti dhimma Abbayyaan jedhu irratti waa'ee kolleejii dhaquu fi dhiisuu uumaan dubbanne jiratti education qofa dheeraa
Kanaafuu going to college mandaatoridha. Not mandatory jedheedha asirratti. Kanaafuu eenyu ta'u waa'ee kolleejii haasofne waan ta'eef. Biin perhaps we need to learn further. Kunillee caalatti barachuu qabna wanti jedhan jiru. Better life barnoonni gaariidha jedhee malee jechuudha. Garuu akkasumas immoo but jedhee yaada olaansaa faalleessuudhaaf waan ta'eef more inni biira argu ani ima olaasaan deeggara but jedhee yaada isaa faalleessuudhaaf waan ta'eef biin kun hin ta'u. Siin perhaps it is one among the few. Siin ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif edukeeshinii qofaanii miti kan jijjiiramu jechuu barbaadeeti jechuudha. Tamasgeen waan biraa edukeeshiniin tokko waan baay'ee ittiin jijjiiramu better life ittiin jiraatan keessa tokko jechaa jira jechuudha. Kanaafuu best answer ta'uu danda'a jechuudha. Diin immoo going to college is simple. Waa'ee kolleejii simpilii galuun waan akka siyaasaa. Kanaaf diin hin ta'u the best answer C innee bira dabarra jechuudha. 87 neighbor fi faazariidha waliin haasa'u. Today's youth have much wider access to information than those who lived in the past. Dargaggoonni yeroo ammaa access to information wide ta'e qabu kan warra darbee caalaa warra past caalaa jechaanira. Naayiboriin faazariin immoo yes but dhugaadha garuummoo jedhee bakka duwwaatti galu kaamiree. It is good to remember those who lived in the past were less intelligent. Why intelligence taasaadha sitti miti. Maaliif why access of information taasaarra waan ta'eef jechuudha. Intelligence waliin qabatu. Kanaafuu een hin ta'u. Being but the trouble is they are indiscriminate in their choice of information. Inni kun best ta'uu danda'a jechuudha. Wider access of information jira. Yes. Garuu immoo but troublein kan ta'e rakkoo kan ta'e informationiiwwan jiran kana keessa adda baasnee kamtu sirriidha kamtu waan gaariidha kamtu waan gaarii miti inni adda baasuudhaaf garuu indiscriminate nu rakkisaadha. Kanaafuu biin ta'uu danda'a. Sittoo dabarre we should appreciate the limited interest of today. Waa'ee interestii taasaa kun miti batiisa afaan hin ibsu jechuudha. Kontekestii kana keessatti hin ibsu jechuudhaan diin the main point is they do not read all that comes their way. Kun waa'ee readingii taasaa waa'ee aksesiisuu hin taane waa'ee readingii taasaa jechuudha. Best answer batedhee kan yaada sana faallessuu miti jechuudha inni kun. Kanaafuu the best answer is B innee bira dabarre jechuudha. 88 tisheeriidhaaf istuudantiin akkamii maaliin haasa'u. Tell me the reasons sababa gaafachaa jira. Why learning English is important to you. Tisheerti istuudantiin barnoonni maaliidhaaf barnoota afaan Ingiliffaa barachuun maaliidhaaf barbaachisa jedhee gaafate. Istuudantiin maal jedhee deebise gaariidha. Isheen to begin with English is a compulsory school subject. Jalqabarraa yoo siif eegalee compulsory subject iskuulii waan ta'eef iskuulii keessatti dirqama barataan kamiyyuu barachuu qaba waan ta'eef ta'uu danda'a kun. Being as a matter of fact we learn English 5 days a week. Torbeetti 5 barannaa kun waan biraa taasaa sababa riizinii sana ibsaaf hin jiru jechuudha. Kanaaf biin hin ta'u si believe it or not amanuu baattus barataan English is good very good. Kunis hin ta'u waliin qabatu jechuudha. Riiziniin ibsineef diin first English is not my favorite school subject. Favorite kootii mitidha. Kunis riizinii ona ibseef hin qabu jechuudha. Kanaaf the best answer is A jechuudha. 89 mother fi daawtariidha. Asitti immoo akka waliin haasa'u. Why are you going so early today? Motheriin maaliif ganama barraaqan daftee maaliif deemti? Daftee dursitee maaliif deemti har'aa jetti motheriin. Dash mom jette sisteriin maal jette? Nobody said it is early. Namni kamiyyuu early dhiyoo jedhe jechaan irratti seera conversation maazirii taasisamu miti. Seera conversation formal conversation keessa hin jiru jechuudha. Wanta akkana jedhu wanta akkatti deebiin akkasitti deefamu. Kanaaf hin ta'u biin maan jiru awwan business kunillee waan biraa taasisaa. Seen in order to get a front seat. Kan immoo teessoo gara fuulduraa argachuufan kana jechuudha. Waa'ee kan ibseef sababa kan ibseef. This is the answer. D it is not very early. Baay'ee early miti jechaan jechuudha. Baay'ee dafee hin dhaqne waan akkasii jechaan jechuudha. Kanaafuu diinillee hin ta'u jechuudha. Polite miti.
sababas kan gaafachaa jirtu waan ta'eef waa'eetti gaaficha akkasuma waan ta'eef waa'ee ibsuudhaaf immoo in order to so as to waan akkasii kanas fayyadamne ibsuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu 89 siidha jechuudha. Ishi 19 hasbaandiidhaaf waafiidha asitti immoo kan wal naasa'u. Ishi hasbaandii maali? Where would you like us to go for dinner? Irbaataaf eessa yoo deemne gaariidha jedhaan irbaata. Abbaan manaa waafiin immoo dash I like their French toast. French toast isaanii yookiin immoo daaboo bifa French qophaa'u sana kan isaan jaaladha jechaan jirti jechuudha. Iddoo wayiiti jechuudha. Iddoo wayii ibsitee jirti jechuudha jalqaba asirratti wanni French toast kanarraa wanti hubannu jechuudha. Ishi and how about trying a Haile Grandoti? Haile Grandoti dhiyoo dhanniyoo French toast isaanii des nama jedha. Like natti tola jechaan jirti. Ishi kun ta'uu danda'a. Ishi being I do not have enough money for dinner. Maallaqaan qabudha. Wanti kunis maaliif French toast iddoo isaanii nyaata iddoo sana maqaadhaame waan ta'eef hoteelli wayii maqaadhaameera jechuudha. See, I do not care about dinner tonight. Kunis waan biraa taasisaa. D is your sister going with us? Kullee I like their French toast jiru kana kan jedheeru kanaan wajjin waan hin deemneef distaansarii ta'uu kan danda'u isa irra jiru kana qofa jechuudha. Ishi 91 araarsuudhaaf jiraata asitti immoo kan waliin haasa'u. What is your opinion about the need for college education? Opinioniin kee barbaachisummaa college education akkamitti ilaalta? Dhiyaan araarsuun jiraatan moo maal jedheen gaariidha. Isheen what is the requirement to join college? Opinion isaa gaafachaa jira. Barbaachisummaa isaa gaafachaa jira waan ta'eef ta'uu danda'u. Requirement gaafachaa jira. Maaltu barbaachisa? As keessa kontekstii kana keessatti hin ta'u. B I feel certain that it's absolutely necessary. The need for college education jedhee gaafateera. Barbaachisummaa isaa jedheera. Kun immoo hirkixanyaadha. Certainidha. Absolutely necessary dha college education jedheera. Jedhaan jechuudha. B irratti jechuudha. B ta'uu danda'a. C none of my children join college. Kun immoo waa'ee ijoollee isaa taasisaa. Kontekstii kana keessatti yookiin mimichaa waliin qabatu jechuudha. Opinion ibsaan jiru jechuudha asirratti. Kanaafuu hin ta'u. Didn't think have a good idea about. Waa'ee sana yaada gaariin qaba jechaan jechuudha. Asirratti gaa the best answer diinilee ta'uu danda'a baasee. Garuu best answerii filadha nuun jedhe waan ta'eef isa biiradu kana filannaa jechuudha. Isa biiradu kana filannaa answeris B. Ishi 92 maazariidha fi daawwatariidha. Tell me why schools are closed in cramped in Ethiopia. Manni barumsaa Itoophiyaa keessatti ganna maaliif cufama natti himi waa sababa natti himi. Maazariin daawwatariidhaan jette daawwatariin oo maal jettee deebiste gaarii. And did you learn long yourself? Ofii haadhan ofii kee baratteetta yeroo dheeraa baratteetta jettee gaafachaa jirti. Waa'ee gaafachaa jirti waan ta'eef kun ta'u. B nobody likes going to school. Namni kamiyyuu mana barumsaa dhaquun jaalatu jechaan jirti. Siin immoo I hate cramped immoo ganna jibba jechaan jirti. Itoophiyaa keessatti sababni mana barumsaa cufamuuf kan gaafachaa jiru ofii waa'ee jibbinsa ishee gaafachaa jirtu. Kanaafuu siin hin ta'u. Diin haabinteen kiluma ani hin beeku kiluu isaan qabu jechaan jirti jechuudha. Maam jechaan jirti. Kanaaf the best answering keenya isa diiradu kana ta'a jechuudha. Hin beeku jechaan jirti jechuudha. Kanaafuu inni diiradu kun the best answer jennee yoo fudhanne gaariidha. Ishi 93 Haimadiidha fi Saamsoon asitti immoo kan waliin haasa'u Dash edheera. Ishi Saamsoon you know why? Atu you beekta sababa. He is such a fun boy that he makes everyone laugh. Nama kamiyyuu nama fun boydha nama kofalchiisa. Nama kamiyyuun kofalchiisa jechaan irra jiru Saamsoon. Ishi kanaaf amma you know why atu you sababa hin beekne gaafa dhuun sababa waan akka gaafateetii jechuu jalqaba. Makaan rakkoo kiluu nu argachuu dandeenya jechuudha. Ishi kanaafuu ishi filannoo. Do you like to sit next to Solomon in the classroom?
you know why jenna hin jedhamu jechuudha. Sababan gaafanne sababa wanna gaafatuu qabachuu where kun immoo iddoo gaafachaa siin immoo why do many students like to sit next to Solomon jechaa jira. Maaliif namoonni baay'ee Solomon cinaa taa'uu jaalatu? You know atuyyuu saba isaan beektaa is such fan boy waan ta'eef nama kamiyyuu ni kofalchisa waan ta'eef jedhee deebiseef jechuudha. Kanaaf the best answer is C inni fudhanna jechuudha. 94 qiddistiidhaa fi Haannaan akka waliin haasa'u we sugar please sukkaara waliin maada'u jechaa jirti. Isheen would you prefer your coffee with or without sugar ta'uu danda'a jechuudha. Koffii buna sukkaara waliin moo sukkaara malee barbaadda jetteen is the best answer ta'uu danda'a. Bean how much sugar do you like in your coffee? How much baay'ina gaafachaa jira. Wanta Haannaan deebiste wajjin immoo hamma hin gaafanne jechuudha. Wanta Haannaan deebiste irraa gaafa hubannu kanaaf hin ta'u. Siin is it good to drink coffee without sugar? Waa'ee godina siin haasofne asirrattis. Koffii buna wajjin akka Haannaan deebiste itti jechuudha. Kanaaf hin ta'u. Do you like your coffee with sugar? Sukkaara wajjin jaalattaa ittiin ibsineef jechuudha. Filannoo keenya ta'eef jechuudha. Sababa saniif isheen immoo with sugar. The best answer is A. 94 is A jennee bira dabarra. 95 student fi manaajarii asitti immoo kan waliin haasa'an. Studentiin maal jedha? Today I'm interviewing business managers to give me some idea about the field. Business managerootaan interview gochaa jiraadha guyyaa irraa kana. About the field. Field gaafa business management jechuudha. Waa'ee business manageroota gaafachaa jira. Let me begin by dash yoo jechaara manajara gaafachaa jira jechuudha. Manajara kanallee jechuudha. Gaafii gaafachuu jira jechuudha. Manajara moo maadhee deemseefi to put it simply salphumatti sitti himuudhaaf I joined the department because business management kanan seeneef I wanted to learn how to run my own business. Business dhuunfaa koo haalan ittiin oofuun akka hin tararaan godhuun waan baradhuuf kanaafan baradheedha. Wanta manaajarii deebise kanaaf filannoon isa waliin gaafiin namichi gaafate studentiin gaafate waliin kam deemu kam akka ta'e ilaala jechuudha. Let me begin by asking you how you decided to study business management. Let me begin by asking you how you decided to study business management. Maadhaaf business management akka seente maadhaaf akka murteessitee seente si gaafadhaa jedhee yoo eegale manaajar immoo sababa kanaaf seenaa biizinasii mataa koo raangoo akkaataa irraa itti godhuun baradhaafan jedhee yoo deebseef een ta'uu danda'a jechuudha asirratti. Let me begin by telling you the story of the field context. Kunis ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif wanna manaajarri deebise wajjin hin deemu jechuudha kun. Siin telling you let me begin by telling you a few important things about the field. Kunillee ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif wanna manaajarri deebise faana hin deemu jechuudha kun. Siin immoo explaining job opportunity in the field. Let me begin by explaining job opportunity in the field. Kunillee ta'uu danda'a. Maaliif wanna manaajarri deebise faana hin deemu jechuudha. Waa job opportunity homaa hin dubbanne jechuudha keessatti. Sababa kanaafin iddoo kana seene jedhee mana jechuudha. So the best answer is A. Jechuudha. Ishi 96 faazariidha fi maazariidha asitti immoo kan waliin haasa'u faazar dash question mark jedheera. Maazar he did not get full mark on his English exam. Qormaata Ingiliffaa irratti guutuun arganneedha inni jechuudha. Isheen why Zena is crying? Zena maayidhaaf bu'aa. He did not get full mark on his English exam. Full mark waan arganneef isheen ta'uu danda'a jechuudha bifa kana. Be how Zena crying? Zenaan akkamitti boora? He did not kunis ta'uu danda'a sababa jechuudha. Kanaafuu biin hin ta'u. Siin who is crying Zena? Zena eenyu boosisaara? Wanna maazariin deemte faana hin ibsamne kanaafuu siin hin ta'u. Diin when is Zena crying? Kun immoo yeroo gaafachaara. Kanaaf the best answer is A dhanna. Gaafii baay'ee salphaadha. 97 Liluu fi Maariyaa asitti immoo kan waliin haasa'aru. Ishi Maariyaa maatti I am sorry I am stranger too. Dhiifamaa ansi caalaa iddoo kanaaf haarawaa keessummaadha jechaa jira.
ishis maadha liilummaatti yoo maal jette gaara kan jiru barbaadna jechuudha. Could you tell me where the director's office is? Kun ta'uu danda'a maaliif polite question director office eessa akka ta'e natti himuu dandeessa. Polite question bifa kanaan gaafana waan ta'eef ta'uu danda'a. B hi you know hi jennee nama haadha tokko gaafachuunis informaalidha jechuudha. Hi informaal waan ta'eef fayyadamuu dandeenya as keessatti jechuudha. Deemnee immoo don't you jedhee jechuudha dhumarra dhaqee sababa kanaafiyyuu disqualify jedhaa godha jechuudha. Kanaafiyyuu hin ta'u jechuudha. B Sin where is the director's office if I may ask? Bifa kanaanis where is the director office jennee polite question nama haarawaa tokko gaafachuun hin danda'amu. Yookiin immoo formal conversation miti jechuudha. Kanaafuu siinis hin ta'u. Diin I am sorry to say that but I got lost. Bifa kanaallee nama gaafachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu the best answering keenya eetaa jechuudha. Ishi naanteet nuurudhaaf Daani'eel asitti immoo kan waliin haasa'u. Nuuruu maali well done sirriitti hojjetteetta Daani'eel. Sirriitti hojjetameera Daani'eel. You got an A grade on your maths. Maths kee irratti A grade argatteetta jechuudha. A grade argatteetta jechaan irra jechuudha. Ishi Daani'eel immoo really dhuguma moo jechaan irra jechuudha. Dhuguma moo bakka duwwaa. Ishi a good achievement isn't it? Well done jedheera jalqaba sirriitti hojjetteetta jedhee Daani'eel gajeera jechuudha nooruun. Kanaafuu a good achievement isn't it jedhee Daani'eel ganaa wanna nuuruu gaafatuuf hin qabu jechuudha. As keessatti jechuudha. Deebisaa beessi ta'e ta'uudhaaf jechuudha. Kanaafuu hin ta'u. Biin immoo thank you for the good news. Riyyii dhuguma moo baay'ee si galateeffadha. Oduu haaraa waan naaf heddeef. Biin immoo isa kana waan natti himteef. Yoo jedhe inni kunillee ta'uu danda'a deebii ishiin laalla. See, I am glad you liked it. Ishi waan ati na ilaalteef galatoome chaanira. Dean nice work isn't it? Hojii gaariidha. Kunillee jalqaba well done jedheera waan ta'eef nice work isn't it jedhee waan isn't it jedhee waan saganaa gaafatu qabu jechuudha. Kanaafiyyuu the best answering keenya B ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu B is the best answer. Ishi 99 asitti immoo friendidhaa fi yuudha jechuudha kan waliin haasa'u. Ishi dash I am almost blind in the dark jechaadha. Yeroo dukkana almost hin argu jechaadha. Yaasa bakka duwwaa kan halkan hin argu jechaadha. Yoon immoo don't worry about it. Dhiifama gaafachuu sana nutti agarsiisa jechuudha. Don't worry. Dhibbatiin rakkoo hin qabu. Dhiifama taasiseef jechuudha. Ishi and will you forgive me for stepping on your foot jedhee gaafate. Wiilii yeroo baay'ee dhiifama gaafachuudhaaf fayyadamnu jechuudha. Wiiliin koomanii miti. Kanaaf hin ta'u jechuudha. Biin I shouldn't have stepped on your foot. Siin excuse me for stepping on your foot. Did I step on your foot? Miila keetirra jedheera. Diin hin ta'u jechuudha. Siin dhiifama waan miila keetirra jedheef jechaadha. Kanaafuu the best answering keenya dhiifama gaafachuusaa hima yoon deebisee irraa don't worry about it jedhee yeroo deebisuuf irraa kan hubannu the best answer kan ta'uu danda'u isa siirra jiru kana jechuudha. Isa siirra jiru kana jechuudha. Ishi gaaffii dhibbaffaan daawwitariidhaa fi maazarii asitti immoo kan waliin haasa'u. Ishi I think brilliant students should be exempted from cost sharing. Jechaadha daawwitarii maatti barattoonni jechuun cost sharing irraa bilisa ta'uu qabu. Exempt ta'uu qabu. Jettee maazariitti dubbachaarti. Maazariin immoo dash jettee money shouldn't be a reward for good work. Money yookiin immoo maallaqni good work dhaaf immoo brilliant studentidhaaf reward ta'uu hin danda'u.
bifa sana riwaardi barattoota kennuu hin qabnu jechaa jirti. Shouldn't be jechaa jirti jechuudha. Ishii dhimma kana faana kan deemure filannoo keessas akkaman jedhu ilaalla jechuudha. No, I don't accept this foolish idea. Kun amma seera conversation miti jechuudha. Bifa kanaan namatti haasa'uun foolish idea waan akkasiin jedhama jechuudha. Seera conversation nu jala qabsa jechuudha. Ishii B, I am afraid I can't agree. Buying it. Ani yaada keetiin waliin galu maallaqni riwaardii good workitiin ta'uu hin danda'u, ta'uu hin qabu jechaa jirti jechuudha. Kanaafuu kun ta'uu danda'a. Stupid. Kunillee conversation keessatti fayyadamuu hin dandeenye jechuudha. Yaada namaatiin stupid jechuu hin dandeessu. Shut up zim jedhi. Bifa kanaallee seera conversation, formal conversation ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu the best answer as keessatti kan ta'uu danda'u isa biiraru kana jechuudha. 100 B's the best answer. Agammaatti waan na waliin turtaniif baay'ee isin galateeffadha. Garuu immoo hagammaatti subscribe yoon goone ammuma deemtanii subscribe like akkana gootan akka gootan kabajaan isin gaafadha. Baay'ee isin galateeffadha. Akka viidiyoo hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti nagaan turaa isiniin jedha. Galatooma.